Naa jira dhiisi. Hin deemu. Maaliif sodaadhe ibsa ati maaltu si. Wanni Hin bahu keessa. Wallaahi bareedin bareedaadha ibsa. Qoy warda maaliif namni seenuu deegan? Waan hin sodaadheef gaa amma ani jechuun amma anaa fi ibsaan kun haasoo walitti beenaa miree. Anaaf walitti hin beenu. Maal haasoo beekaa kun haasoo maal beekaa haasoo beeku. Har'a hinnaan sii qabatte gaa qancaraa afaan bariiru sila tuma. Hinnaan sii qabatte irra hin danda'amtu. Odo callaa ta'e silaa naagaa wajji haasofta callaa ni beeka haasoo. Warda. No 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 no. Taphaa tapha fidaanii hore. Amma Rakkoo ibsa qabaatti. wallaahi yoo waliin nu dhiistee deemte haasoo sadirra wajjin haasoo niin qaanfadha. Yaa Rabbi. Okay, is is. Ibsa gosi. Akkuma ammaa kanatti taphanna rakkoon qabu macarrashaa No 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 no. Na si fi ተመጨረሻ ergaa okay ተመጨረሻ yoo ተመጨረሻ namni ashannafate adda deemuu qaba kana booda. No seeraa anaa isin irraa deema bas kalaas. La la. No ibsa ati yoo deemte ni qaanfadha wallaahi. Ibsa. Karaa deemaa warda garuu naaf. Atis hin deemin yoo ati deemte nu sadeenu addaan hafna bakka addaa iyyaa nu sadeenu. No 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 no. Ani miti namaan eegi jira. Kanaafati garuu akka ganaa gizee kophatti waliin hojjetanii deemanii. Sirrii wal barraa, sirrii walitti dhiyaannaa, yaadinaa. Jechuun gaa amma nu Sitti hin dhagamin bro sitti hin dhagamin sitti hin dhagamin. itti maa itti dhaga'amu mucaan bareedaadha shabaaba kana No maal no jechi kiyyaa nan beekaa waan ati nama sodaachisa beektaa. Waan ati. nama sodaachisu wallaahi wabillaahi deemuu ibsa. Jechi kiyya. Amma sodaadhu onnee itti godheetu jira beektaa. Onnee itti godheetu jira waa maraa. Akkan jeen siif himaa dhaggeeffadhu Laa. sirra bareedaan jeen. Bareedaadha nama bareedaan hin sodaadha saniif hin jeen. Haa wardaatti jedhan qaanfachiisee an barsii hubadheetu jira. Ibsaan amma ibsaan amma hinaafu isaatti sirra bareedan jennaan. Amma sirra Ibsaa sinna. fidee ammaati. Ibsaadha. Ee ibsaa fidee tara tara wal finna. Ibsaadhis ni haasofnaati wardaa. Dhugachuu deemuun deemta. Wallahi an TikTok irratti ibsaa malee haasawaa hin beeku dhugaan haa himee ofeeti. Garuu wal barraa barmaa darbu. Warra akka dhugallaa silaa nama buriin isaa wal hin taane foon illee wayya. Ani amma osoo sin beekne si duuba akka dhugachuu wala. Naaf taata bakka. Nifaaqa kan kee tapha kan kee qulqullina bakka atis ni teessee galee namni immoo walii ta'uun seera uumaati. Nama biraatiin. Yaa dhugaa. Namni walii ta'uun immoo akkamitti Amma ani si qaanfadhaa bar amma ani jechuun akkan ibsaa wajjin taphadhee haasoo sanitti nama biratti haasoo hin danda'u. So amma ibsaan jechuun naaf ibsaan waan biraa qabaannee osoo hin ta'in Yaa saayiba waan taateef naaf kenna. yaa saayibaa wal beenaa miree soo san jechuu kiyya. An garuu anillee ammaan tana dhugaa yoon dubbadhe akka ibsaa hojii taphatu sunitti akkanaa hojii taphatu hin fedhamu. Garuu keenya addee yoo ta'e ni gaana. Ibsarra. Dirqama nama hundaa hojii bar tokko ta'uu qabu. Amma Ibsaan fidaa? ibsaa fidiyaa. Amma qaqqaafachuu eegalee baran. Normally wardaan naa taatee jirti please. Akka dhugatti. Eegaa. Bahee jiran isaa ibsaan. Hai. Ni bee osoo ta'u nun hin jiimoo. Inshallah yoo rabbiin fedhe waruma kun haa ibsa warra koomentii kunis. Amma geema ni taphatta moo Yaa maashaallah maashaallah. Ajaa'iba qabaa. Egaa warda. Piraankii goonaa yoo nu jalaa kaase qoy. Itti dabaluu jirta. Yaa onlaayinii irra jiran. Onlaayinii jiranii namaa jira moo kophaa jira? Nama gastii naqatee haasoo jira. Okay, duruu gosti nama. Mee maal jettee duuba isheeti amma ani hin qaanfadhaa bara amma wajjin haasoo. Maal qaanfanna isaatis maal rakkoo qaba? Maali jirta silaa? An taa'u. Arran gamaane? Hin qamaane har'a. Maal nagumaani? Jechuun har'a hiriftii hin godhe. Irra wayyaa. Soortaan ilaalaa siisee. Hai. Hai, na laalaa se'i. Egaa guddittee miti. Wallahi faamilii Maaliif si laalaa haasaa duuba? Wardaan naa taatee jirti wallahi. Nama ija laafu akkanaa kana natti fakkaanne ture. Garuu namni gariin fakkeessuudhaan ija wardaadhaa garuu onni irraa akka dhugatti wallahi. Maaltu onni irraa? Maaltu onni irraa? No, ija laafu keetiin ba'a. Uumama namni ilmi namaa immoo ilmi namaa immoo uumama isaatii ala ta'uu hin danda'u ta'a. Okay, amma ani ija lallaafadhe moo ijan babaase? Ija laaffachuun maal? ጓደኛን ija lallaafattee naan ministiriina keessee. Sanumaa yoo ofirraa ilaali teetteeti. Ija lallaafattee jennaan garaa nyaadhee ministiriina keessee namni biraa hin jiru kan akka kaa'ume. Hawwisee sirra taa'u hin jiru yaa boha kanaan kana silaa. Sirraa bareedu sanoo. Yaa akka keetitti funyaan hin qabu kaasanii fi silaan hin qorodhaa. Walirraa bareeddanii gani. Kan walirraa bareennu? Okay, walirraa yoo bareenne akkam wal goonu duuba? Asiin isa rabbii beeka inshallah waan rabbiin hin beeku anu. Ani amma komantii jala bar wal fuudha jennaan yoo rabbiin jaalle inshallah jeetuma fara yoo dabarse maal ta'ullee danda'a hin beeknu beeku. Maal Wal beeku? wal fuudhuu duuba jaartii jaalallee hin qabdu ati lafa jirtaa gamma. Lafa hin jira. Oo namni bareedaan akka keetii kun akkamitti lafa taa'uu qaba? Dhalaan biyya tana ija hin qabdu tiraakomaadha sana. Biyya kam jirtaati? Ana faamilii isa akkasuma dhugumaan itti hima. Wallaan biyya jirtu hin beeku. Ijiptii takkaa dhageesse Kaayiroo. Yaa dhagee jira gaa. Kaayiroo hin beekamu. Kaayiroon jira. Ati biyya jirtaa mi? An akkam si fakkaata gulaaltu. Laayif istaayiliin kan keenya shaasni kan keenya garuu nama biyya alarraa deddeebi'u fakkaata. Saniin si gaafadha. Yaa ati akkasuma jii fudhadhu. Garuu du'uumaan shakkeetu taa'ee. Duuba hin fuune ree namni akka keetii kun kaayiroo keessa akkamiin lafa taa'a rabbii isin sodaadhu dhalaan achuma heddummaatti. Hin ta'in irraa isaatu hin jiine. Irraan bareedu. Yaa asirraa bareeda. Bilaak Ameerikaa fakkaatte. Black Oromoo wayyuu warra danadii siyaa. Ahmaddiin thank you habibi. Galatoom. Thank you so much. Wardaa walirraa afaan Oromoo dubbisuu olaal akkam walirraa toltanii. Wallaahi walirraa tollaa. Akka dhugatti garuu abbaan ogeetii waan firra beeku jira. Okay maal firra beeteeti? Nama walirraa tolu nama. No, si jamar qoy. Maaliif naa taate akkas ta'e? Namni bara walirraa dirqama wal fuudhuu yookaan wajji jiraachuun nama miti bara. Damgibaat gisee ijoollee geessee damgibaatii warri soddaadha. Damgibaata saabeen nama gisee warri soddaadha. Maali? Anaa mucoo na qaanfachiiste kan faamilii. Wanni waan Wal qaanfannee wal lolachuutu. Bara sadii. Amma silaa ibsaa taate qaata rabshaa meeqa godhee haasoo meeqa jee takkaa loleenii takkaa waa meeqa jee amma ati sitti gaafa jira bakka akka malee hin qaanfatinaa kaa wardaanaan jaa. Hin qaanfannee bara fuulli keenya fuula qaanii wal qaqqaanfannee fakkaata. Ammoo tokko waan jira dhageessi. Silkii wal jijjiiradhaa. Bakka nutis as jalatti dararamnee jedhanii rakkanne. Hin rakkatinaa faamilii. Akka dhugatti naa fi wardaan osoo takka deeta wal goonee takka wal fuunee kaappilii miidiyaa kana gubbaa jirtu abbaa feene bonnosna abbaa feene. Akka nu qulqulleessi biraa qabu. Wardaa wal jii kaasa. Deemus dhume hayyee bakka wal gaddisna. Wal Okay. damana. Okay, nageetti yaa. Akkatti moo magaraja duuba moo. Awuraa dhiisa. Aaya lakkii ilaaluu nu sodaadha. Amjoo vaampaayariin fakkaadha moo horoon maal jechuudha sababa ol jiiree namni gisee adda deemu aadattis akka safuuttis okay hayyeen badin wal agarraa jee namni adda ba'a. Aa ija keessa si ilaaluu wallaahi dadhabee jira. Hayyee sirraan gajjaa ol jii. Okay. Wardayyeen badin wal agarraa. Okay, hin badu hin badin. Okay. Wal barnoota gaarii. Okay. Hayyaan. Finjinginaan abba. Okay, deemtee seenaa. Garuu isin fattaalummaa dhiisaa faamilii walirraas jala jirtan. La ilaha illallah. Fattaalummaa babbariitu kan deemtan boorras jala jirtan hoo. Hordaa miskiina akkuma dhuga faamilii. Wallahi miskiina. She's so shy. I didn't.